namni keessa si maal abdatte abiyyi hamanni dhaadate abiyyi dhaadateeti Oromoo akka hoggaa kuma isinin kanettiin cabsaa je akkami cabsa akkaataatti cabsu hunda lafa kaatee jechuudha amma ati naannoo itti Oromoo yaada Oromoo kana irraa fuuta inni kana keessa yoo waasi godhe Oromoo hoggaa kuma tokkoomi hoggaa kuma sadii cabsi jechuudha hoggaa kuma sadii cabsi Jawaar rifeensi irraa buqqa'ee jennaan Oromoon hoggaa kuma sadii cabsi kanaaf nun galaafatin Jawaar keenya nuti si jaalanna si kabajna si amanna dhugatti onnee qabda dhugatti murannoo qabda dhugatti gootummaa qabda obboleeyyan kekkee akka keetii gootonni marraa dirribsaa fangaara jiran isaan kanas qabsoo isaan deemaniin kana tasgabbiin laal yaada ummanni Oromoo si dhaammatu kana tasgabbiin laal kanaaf nuti miidhamne Jawaar nuti ni salphanne nuti ni xiqqaanne impaayira san keessatti arraan kana ilmi namaa ibiddaan gubachaa jiru harka ilmaan Oromoo akkana muranii dur harkaa sin muran arra guddaa muranii akkana faannoon qabattee teessin jechuudha faannoo isaan hidhachiisan faannoo isaan odoo ummanni Oromoo miliyoonaan beelawaa haati ilma xamaddee ittiin qotte akka qotiyyo ilma isii xamaddee haati odoo ittiin qottu miliyoona meeqa faannoo kannanii maa faannoo hidhachiisanii jechuudha faannoo sana abbootii gadaa jilbifachiis darrasan guyyaa tokko nama 14 dubartii ulfa abbaa manaa fi haadha manaa barsiistota barattoota jilmaadhaan ilmaan Oromoo sirna duguugaa jiru kana keessatti ati akkamiin nagaa nuuf fidda Jawaar keenya akkamiin nagaa nuuf fiduu dandeessa kanaaf wanni si dhaammadhu rabbiin si haa gargaaru rabbiin si cinaa haa dhaabbatu ka taa'ee si hamatu gufuu haa ta'u ka dhaabbatee si hamatu bubbee haa ta'u kan si hamatu ammoo diina Oromooti malee fira Oromooti miti beekadhu Oromoon si hamatu tasumaa hin jirtu beekadhu siin dhaadatti Oromoon kanaaf wanni nasin jau tasgabbaay ija tasgabbii qabdullaali ummata Oromoo konkolaataan Amaara hallayyakute dhuga bireeka qabee jetti ati bireeka hin qabne namichi bireeka qabu jechuun ummata Oromoo keessaa waraana san dachaasu mana Oromoo gubuu dhiisu haadha Oromoo qaluu dhiisu bireeka hin qabne namichi itti oofaa jira kanaaf yoo dandeenye hiddaan buqqifnaa yoo dadhabne itti dhabamna lafti lafa seenaa taatee haa haftu saba bilisummaa malee miti hujachuu nuti akkana taanan kanaaf baay'ee galatoomii abjuuta